Harkafune akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota FIB irraa oduu kanaaf qindeeffannee isin biraan geenya. Oduu wajjinis an Sabboontu Ahmadi. Dhaabbileen sabquunnamtii odeeffannoowwan duudhaalee waliin jireenyaa laaffisan tamsaasuurraa of qusachuu akka qaban manni marii federeeshinii hubachiise. Dhaabbileen sabquunnamtii odeeffannoowwan duudhaalee waliin jireenya hawaasaa laaffisan tamsaasuurraa akka of qusatan manni marii federeeshinii hubachiiseeti jira. Hiikaawwan heera mootummaa sirnaan hawaasa hubachiisuu irratti gahee miidiyaalee fi mana marii federeeshinii jedhuun ogeeyyii miidiyaalee fadaamaatti leenjiin kennamaati jira. Itti aantuun afyaa'ii mana marii federeeshinii adde Zaharaa Umaad leenjicha irratti miidiyaaleen yaadota gargartee babal'isan irraa kanneen duudhaa waloo ganamaa jabeessan irratti itti gaafatamummaan hojjechuu akka qaban dhaamaniiti jiru. Sabaa fi sablammoonni 76 ol mana marii federeeshinii keessaa bakka bu'aa kan qaban hoggaa ta'uu dhaabbileen miidiyaasii mirga odeeffannoo argachuu hawaasa guutuuf afaanota garagaraan odeeffannoo kennu akka qabanis himaniiti jiru. Baankiin addunyaa wabii nyaata Afrikaaf $2 biliyoona ol raggaasiseeti jira. Baankiin addunyaa wabii nyaata Afrikaaf gargaarsa $2 biliyoona 2.3 raggaasisuun waraanni Raashiyaa fi Yuukireenii Afrikaa irratti dhiibbaa geessisuu isaas ibseeti jira. Itoophiyaa fi Madagaskar rakkoo wabii nyaataa kanneen qaban keessaa tokko ta'uus himeeti jira. Akka CGTN jedhutti biyyoonni Afrikaa bahaa fi kibbaa keessa jiran sababa waraana Raashiyaa fi Yuukireeniin rakkoo wabii nyaataaf saaxilamoodha. Namoota naannolee Afrikaa lamaan keessa jiran keessaatii namoonni miliyoona 66.4 ta'an hanqina nyaataaf saaxilamaniiru. Biyyoonni Afrikaa bahaa fi kibbaa jijjiirama qilleensaa tuutaawwannisaa wal dhabdee fi balaawwan biroo irra deddeebiin mudataniin lakkoofsi namoota hanqina nyaataaf saaxilamanii dabaleeti jira. Horeen mootummaa ce'umsa biyyaalessaa Oromiyaa jedhamuun himatamanii mana murtiitti deddeebi'aa jiran abbaan seeraa akka jijjiiramuu fi gaafataniiti jiru. Udii Musaa bal'ina isaa qindeesseera. Koreen mootummaa ce'umsa Oromiyaa jedhamuun namoonni himatamanii mana murtiitti deddeebi'aa jiran abbaan seeraa akka jijjiiramuuf gaafatanii jiraachuun isaanii himamaati jira. Gaazexeessitoota ONN nama lama dabalatee koreen mootummaa ce'umsa Oromiyaa jedhamuun namoonni himataman abbaan seeraa akka jijjiiramuuf gaafatanii kan jiran ta'uudhaaf namoonni kunniin gochi loogummaadhaa waan nurratti raawwatamee jiruuf abbaan seeraa nuufaa jijjiiramu jechuudhaan kaleessa jechuunis ammoo akka lakkoofsa warra faranjootaatti gaafa guyyaa 23/2022 mana murtii gaafatanii jiraachuun isaanii ifoomeeti jira. Galmee Qaasim Abdullaa jalatti kan himataman namoonni 17 yakka mootummaa fonqolchuu yaaluu jedhuun himatamaniin dhaddacha mana murtii waliigala Oromiyaatti deddeebi'uu irratti kanneen argaman yoo ta'u himatamtoota 17 kanneen himataman keessaa immoo gaazexeessitoonni Oromiyaa News Network ONN Dassuu Duulaatiif Biqilaa Amaanus akkuma wal fakkaatuun himatamaniiti deddeebi'aa jiru. Galmeen himannaadhaan abbaan alangaa isaanitti bane ulaagaa yakka jedhame kan hin guunne jechuudhaan gurmuun abukaattota hidhamtoota siyaasaa Oromoo kunniin deebii barreeffamaa mana murtii waliigala Oromiyaatiif dhiyeessanii kan jiran ta'us ammoo manni murtii waliigala Oromiyaatis himannaan hidhamtoota siyaasaa kanneen ulaagaa akka hin guunne amanuudhaan himaticha kufaa taasisuudhaan jalaa murtii kennuu osoo qabu abbaan alangaa marsaa lama oliif akka himata isaa fooyyeessuuf beellama qabee turuu isaatis ammoo himatamtoonni siyaasaa kunniin kaasanii jiraachuudhaaf kunis gocha loogummaadhaatiif dhiibbaa mirga hidhamtoota siyaasaa kanneen irratti raawwatamee ture jechuudhaan dubbii himaan adda bilisummaa Oromoo kan yeroodhaan obbo Lammii Gammachuu afgaaffii miidiyaa biyya alaa tokko wajjin taasiseen ifoomsee kan jiru ta'uudhaaf manni murtii waliigala Oromiyaa dhaddacha caamsaa 25/2014 ooleen himannaa abbaa alangaa fooyyee dhiyaatu dhageeffachuuf qophaa'us ammoo abbaan alangaa yeroo lammadaatiif himata osoo hin dhiyeessin hafee turus dubbii himaan addeessaniiti jiru. Haa ta'u malee ammas ammoo jedhaniim manni murtichaa marsaa sadaffaadhaaf osoo abbaan alangaa himata fooyyeessuu akka hin qabne ibsum carraa himata fooyyeessuu dabalataa kennuun beellama qabatee turus himaniiti jiru. Hariiroon mana hojii abbaa alangaatiif mana murtii waliigalaatis qixa kanatti shakkii isaanitti uumuu kan himan dubbii himaan adda bilisummaa Oromoo
ABO'dha kan yeroodhaan obbo Lammii Gammachuu abbaan seeraa galmee hidhamtoota kana ilaalaa jirus loogummaa raawwachuu isaatiif mufiin uumamee turu tuquudhaan dhaddacha guyyaa kaleessaa jechuunis ammoo waxabajjii 23 bara 2022 ooleen hidhamtoonni siyaasaa kunniin mana murtiitti dhiyaachuudhaan mufii isaaniitti uumame himuudhaan manni murtichaattis ammoo mirga isaanii dhiibaa akka jiru kaasuun abbaan seeraa mana murtii waliigala Oromiyaa yakka loogummaa galmee himatamtootaa irratti waan raawwateef abbaan seeraa akka jijjiiramuuf gaafatanii akka jiran obbo Lammiin dubbachuudhaan bu'uuruma kanaan ammoo manni murtii waliigala Oromiyaadhaan gaaffii himatamtootaatiif deebii kennuuf beellama itti aanu gaafa waxabajjii 28 bara 2022tti bulfatee jiraachuudhas ammoo dubbimaan adda bilisummaa Oromoodhaan ABO kan yeroodhaan obbo Lammii Gammachuu addeesseeti jira. Lammiileen Itoophiyaa 1,179 marsaa sadiin Suudi Arabiyaarraa gara biyyaatti deebi'uun ibsameeti jira. Lammiileen kunniin kunuunsii fi gargaarsi barbaachisan taasifamuun gara tursiisa giddugaloota isaaniif qophaa'etti akka deeman taasifamuunis eerameeti jira. Hojii lammiilee gara biyyaa deebisuu hanga ammaattiin lammiileen 49 fi 90 deebi'uun ragaan ministeera dhimma dubartootaa fi hawaasummaarraa argame ni mul'isa. Dhaabbanni miti mootummaa Adaraa jedhamu hojiiwwan garaagaraa kutaalee Oromiyaa fi naannolee biroo keessatti hojjetaa ture qaama dhimmi isaa ilaallatu waliin walharkaa fuudhinsa gaggeesseeti jira. Bal'ina oduu kanaatiif Girmaa Guddisa. Dhaabbanni Adaraa dhaabbata miti mootummaa sadarkaa idil addunyaatti hojiiwwan garaagaraa hojjechuun kan beekamudha. Itoophiyaa keessatti ammoo bara 1977 akka lakkoofsa Itoophiyaa hojii isaa tokko jechuun kan eegale yoo ta'u, guyyaa har'aatti ammoo hojiiwwan waggoota 3 keessatti hojjetamaa ture qaama dhimma ilaallatu wajjin magaalaa Finfinnee sirna cufiinsaa fi sirna walharkaa fuudhinsaa taasisee jira. Kaayyoon dhaabbatichaa dargaggeeyyii hojii dhabeeyyiif hojii uumuu akkasumas akka jalqabaatti naannolee Oromiyaa fi Tigraay keessatti hojjetamaa jiraachuu isaa dhaabbata Adaraatti manaajarri Project TVT Annisaa Magariisaa kan ta'an obbo Geetaachoo Mitikuu himanii jiru. Adaraan egaa international NGO dha. Biyya kana keessatti yookiin Itoophiyaa keessatti kan hojii jalqabe bara akka lakkoofsa Itoophiyaatti bara 1977 dargaggoota hojii dhabeeyyii ta'an 2200 solar PV system installation, maintenance and operation itiin leenjisee gara hojiitti galchuudha kaayyoonsaa. Inni ultimate goal isaa jechuudha. Warri leenji'an kun akkamitti gara gabaatti salphaatti seenuu danda'u kan jiru sanarratti hojjetamaa jechuudha. So kana jechuuf qophiin barbaachisoo taasifamaa jiran siin jira. Green Energy TVT projectiin kun naannoo lama keessatti operate jedhamee kan design ta'e kan hojjechaas ture jechuudha. Naannoo Tigraay fi naannoo Oromiyaa keessattidha. Amma har'a gabaasni dhiyaatanis waan hunda successiin tures kan raawwatame almost about 90% Oromiyaa keessattidha jechuudha. Kan naannoo Tigraay sababa rakkoo uumamee jiru rakkoo nageenya amma uumamee jiruutiin addaan citeetu jira jechuudha. Dabalataanis dhaabbanni kun dhaabbilee barnoota ogummaa fi teeknikaa Oromiyaa fi Tigraay keessa jiran waliin hojjechaa jiraachuu obbo Geetaachoon kan himan. Solar energy kun PV solar system training kan jedhamu kun jalqaba biyya kana keessatti akka sirna barnoota TVT keessa hin jiru jechuudha. So occupational standard qopheessuutiin curriculum qopheessuutiin TTLM qopheessuutiin gara framework leenjii barnoota teeknikaaf ogummaa biyyattiitti akka galu gochuudha kun raawwateera. Inni lammaffaa immoo pilot college akka pilotiitti kan filatamani kolleejota 4tu jira. Naannoo Tigraay keessa kolleejii lama, naannoo Oromiyaa keessa immoo kolleejii lama. Tokko kan dhuunfaa, tokko kan mootummaa jechuudha. Naannolee lachanitti. Kan Oromiyaa kan implementii gochaa turre Adaamaa Pooliteknikii wajjinii fi Rift Valley TVT kolleejii wajjinidha. Ministeera hojii fi ogummaa bakka bu'uun sirnicha irratti kan argamte addee Tigist Kabbadaa akka himanitti dhaabbata Adaraa waliin dhimmoota soolaaraa fi kanneen biroo irratti waliin hojjechaa jiraachuus himaniiti jiru. Hojii Adaraa waliin wal qabatee amma tokko waa jechuuf ministeerri hojii fi ogummaa akka haarawatti yeroo dhaabbatu adeemsawwan sadiin walitti qabsiisee output isaa guddisuuf tokko fedhii gabaa akkuma waliigalaa biyya keenya keessa jiru maal fakkaata
fedhiin hojii dhabdootaa akkamitti minimaayiz gochuu danda'ama. Leenjii akkamitti kennamuu danda'a. Kan leenjii hoogganuutu jira. Achi booda immoo dhumarratti erga leenji'an booda ijoolleen gara hojiitti galanii hojii akka argatan carraa hojii uumuu waliinii fi akkasumas hojjettoota hojii wantoota hojii waliin wal qabatan kanneen sadiin walitti qabeeti ministeerri kan hojjetu. Kanarraan adraa waliin kan hojjenne tokko kan occupational standardii fedhiin gabaa maal fakkaata hojii soolaarii waliin wal qabatu waliin ogummaan akkamii dhaabbatu qaba kan jedhu kan waliin adda baafannee occupational standardii qopheesse jechuudha. Erga occupational standardiin qophaa'ee booda kaarikulamii fi training materialiin gadi bu'uuf kolleejjiin akka barsiisu duraan dursanii maal gochuu qaban fedhii hojii maaltu jira. Wantoota soolaarii waliin wal qabatan maal hojjechuu danda'an jedhaniit isa adda baafataniit leenjii fedhii gabaatiin duuka bu'uun leenjii kennan jechuudha. Kolleejjiin Pooliiteeknikaa Adaamaa dhaabbata kana waliin hojjechuu isaatiif fayyadamaa ta'ee jira jechuun diiniin kolleejjii Pooliiteeknikaa Adaamaa obbo Tashaalee Dhugumaa himanii jiru. Dhaabbata kana wajjin waggoottan 3 arfan darban wajjin hojjechaa turre keessayyuu ogummaa haaraa soolaar panel installation and maintenance kan jedhu ogummaa haaraa bannee isaa wajjin leenjii jalqabnee jirra. Infrastructurein adda addaa sababa kanaatiin kolleejichaaf diriiree jira. Leenjifamtoota simannee leenjisaa jirra. Leenjisuu qofa miti. Leenjifamtoonni gama kanaan simatamanii leenji'anis immoo carraan hojii adda addaa uumamee fi hojii itti galaa jiru. Kanaaf kolleejiin keenyas dhaabbata kana wajjin hojjechuutiin waggoottan arfan kan darban kana keessatti baay'ee fayyadamaa ta'ee jira jechuudha. Yuunivarsiitiin Reefti Vaalii kolleejjii Balatawaa Adaamaa dhaabbata kana waliin hojjechaa jiraachuu fi barattoonni leenji'anii ba'an ammoo faayidaa guddaa argachaa jiraachuu diiniin Yuunivarsiitii Reefti Vaalii kolleejjii Balatawaa Adaamaa kan ta'an obbo Baqqalaa Caalaa dubbatanii jiru. Yaa'u adiraa wajjiniin hojii hedduudha kan nuti hojjenne. Leenjifamtoonni nu biraa ba'anii osoo hin qacaramin dura akkasumas odoo waldaadhaan gurmaa'anii gara hojiitti hin galin dura wantoota baay'eedha kan isaan shaakalaa turan. Rakkoo baadiyyaa keessa jiru kurraazidhaan kan fayyadamanii fi wantoota akkasiitiin kan fayyadaman san hambisuudhaaf beekumsaa fi ga'umsa guddaa fudhatanii nu biraa ba'anii jechuudha ijoolleen kun. Boba'aan gargaarsa dhiyeessuuf oolu leetirii miliyoona 2 Tigraay akka seenu heeyyamameeti jira. Boba'aan gargaarsa dhiyeessuuf oolu leetirii miliyoona 2 ji'aan akka naannoo Tigraay seenu mootummaan Itoophiyaa heeyyame jedhameeti jira. Dabalataanis dhimmoonni barbaachisoodha jedhaman ragaadhaan deeggaraman haga maallaqaa fi boba'aa gara naannoo Tigraay seenu dabaluudhaan mootummaan qophii ta'uu isaa ibseeti jira. Ji'abitoota darbee mootummaan federaalaa gargaarsi namoomaa akka dhiyaatuuf jedhee erga dhukaasa dhaabeen booda labsiin booda gargaarsi gara naannichaa akka hin galleef hanqinni boba'aa garuu akka jiru irra deddeebiin ibsamaa tureera. Waggoota 50 darbanii fi dhalootni hedduun kan itti baratan manni barumsa sadarkaa lammaffaa seenaa gimbii yookaan immoo kompireesiv jedhamu beekamu akka haaromfamuuf sochiin eegalameeti jira. Taganyee Daaqaa dabalata qindeesseera. Manni barumsaa kompireensivii gimbii bara 1963 ture hojii baruu fi barsiisuu kan eegale. Manni barumsaa kun dhaloota abdii fi egeree biyyaa ta'an ogummaa adda addaan oomishee biyyaa fi gumaachaa ture jira. Yeroo ammaa kanas dhaloota sabaa fi abdii borii ta'uu danda'an hedduu oomishuu irratti argama. Manni barumsaa kompireensivii gimbii jedhamuun bara 1963 hojii baruu fi barsiisuu eegalee maqaa kompireensivii jedhuun moggaafame kun yeroo ammaa mana barumsaa seenaa gimbii sadarkaa lammaffaa jedhamuudhaan maqaa isaa jijjiirratee jira. Manni barumsaa seenaa gimbii sadarkaa lammaffaa kun umurii waggaa 50 olii fi tajaajila waan tureef yeroo ammaa dulloomuun tajaajila yeroon barbaadu kennuu gara dadhabuutti adeemaa jira. Manni barumsaa dhaloota hedduu oomishee baase kun yeroo ammaa dulloomuu irraan kan ka'e laaboraatooriin isaa dadhabee manni dubbisaa kitaabaa fi dareen barnootaa jirus caccabeera. Qorqorroon isaas dhimmisee sadarkaa jiguu irra ga'ee waan jiruuf hayyoonni ogeessonnii fi abbootiin qabeenyaa dhiyoo fi fagoo jirtan akkasumas kanneen mana barumsaa kanatti baratanii biyya keessaa fi biyya alaa jirtan deeggarsa barbaachisaa ta'e akka gootanii
jiranii fi manni barumsaa seenaa gimbii sadarkaa lammaffaan sagalee isaa ol kaasee lammiiwwan kanneeniif waamicha taasisee jira. Kana irraa ka'uudhaan namoonni naannoo mana barumsaa kanatti dhiyeenya jiranii mana barumsaa kana haaromsuu fi koree hundeessuun qaamolee hawaasaa adda addaa waliin mariin taasifamuu eegalee jira. Barsiisaa Bijigaa Amaanuel Qindeessaa mana barumsaa seenaa gimbii sadarkaa lammaffaati. Manni barumsaa madda beektotaa fi dirree dhaloonni keessatti oomishamaa turan kuni goota 50 olii fi dhaloota qaraa ture kuni suphiinsaa fi haaromsa dhabuudhaan tajaajila alaa ta'uuf adeemaa jira jechuun dubbatu. Manni barumsaa kun yeroo ijaarame ibsee mana barumsaa ammayyaa ture. Mana barumsaa ammayyaa gaafa jedhamu waggaa 50 dura manni ijaarame kun manneen barnootaa ammayyaadha jedhaman amma ijaaramaa jiran wantoota isaan hin guuttanne hunda kan hammatee turedha jechuudha. Yeroo akkas jedhamu manni barumsaa yeroo sana ijaarame laaboraatoorii sadarkaa isaa eeggate kan saayinsii sadanii qaba. Keemikaalota, laayibireerii sadarkaa isaa eeggate, handhuura gabbina barnootaa, kutaa muummeewwanii, kutaa yuunitii, kutaa fannoo diimaa, kutaalee ogummaan adda addaa keessatti barsiifaman hunda guuttatee kan baname ture jechuudha. Kantiibaa bulchiisa magaalaa Gimbii kan ta'an obbo Daagim Malaakuu saganticha irratti argamuun haasaa taasisaniin mana barumsaa hayyoonnii fi beektonni keessaa burqan kana jigsuu osoo hin taane maaddii irraa sooratan suphuu fi miidhagsuun dhaloota boriif galaa keenya darbuun dirqama dhaloota amma jiru ta'uu qaba jechuun dubbatanii jiru. Manni barumsaa hayyoota hedduu kalaqxe kun, manni barumsaa bu'a qabeettii taate kun, manni barumsaa kan iseen oomisterraa dhaloonni fayyadamaa jiru kun, addunyaan Afrikaan Itoophiyaan gargaaramaa jirtu kun har'a immoo umurii isheetiin dulloomaa dadhabaa dhufteetti. Bara isheen dulloomaa dadhabaa dhufte kanatti immoo warruma kaleessa oomiste, warruma kaleessa guddifte, humnuma kaleessa ijaarte sanaan deebitee ijaaramuudhaaf naqaqqabaa gaaffii jedhu qabattee dhiyaatteetti. Dhaloota har'a jiran itti fuftee qaruudhaafis maaltu ishee irraa eegama, maal barbaaddi nurraa jennee mana barumsaa keenya kana cina dhaabannee warri kaleessa mana barumsaa sanatti qaramne dhaloota nutti aananii dhufan dachaadhaan qaruudhaaf manni barumsaa kun ga'ee ishee akka baatuu fi carraa kanaan cina akka dhaabannu waamicha koo dhiyeessaa. Namoonni marii kana irratti argamanis mana barumsaa kana hanga humni isaanii danda'e deebisanii suphuudhaa fi gama maallaqaanis ta'e humnaanii hanga danda'an kan keessatti hirmaatan ta'uu waadaa galanii jiru. Ofitti murteessinee hojjetaan mootummaa manzii anan manan danda'a abbaan jedhu yoo akkaataa sanaan dhufe daldalaan anan mana kana deeggaruu nan danda'a yoo jedhe qaama gara biraarraa kan argannuun walitti qabannee yookaan mootummaan isa kana biratti yoo nu bira ijaaje. Ooda koo asumarraan gumaacha maalan qabaan yaada qaba maalan qabaan horii qaba haxinnaatu malee horiin nuti qabnu tokko saantima tokko lama jedheetu wal ijaaree baay'atee waa ijaaruu danda'a malee har'a jennee waa hunduma isaa guuttanna yoo jenne yaanne hin danda'amu. Ijoolleen keenya maaliin dorgomti? ICT'n hin jiru taanaan, laabiin ICT'n hin jiru taanaan, laabiin ICT'n babal'atu taanaan, beekumsa adda addaa hin jiru taanaan maaliin dorgomti? Kanaaf qabeenya waaqaanaa kennerraa immoo amma tokko nan gargaaramu mana barumsaa kana. Gabaasni kan waajjira dhimmoota kominikeeshinii mootummaa godina Wallagga Lixaatiin. Oduu bahara gamarraa harkannetti hoggaa ceenu ministeerri muummee Tunuuziyaa duraanii to'annaa jala oolaniiti jiru. Ministeerri muummee Tunuuziyaa duraanii Hamid Jamil poolisiin to'annaa jala ooluu isaanii dhagahameeti jira. Poolisiin biyyattii muummee ministeera Tunuuziyaa duraanii kana halkan kaleessaa mana jireenya isaaniitii fuudhuun bakka hin beekamnetti geessu Reuters maatii isaa wabeeffachuudhaan gabaaseeti jira. Ministeerri biyya keessaa Tunuuziyaa waa'ee muummee ministeera duraanii yeroo gaafataman yaada kennuu diduu isaanis ibsameeti jira. Biyyi uummata miliyoona 12 qabdu Tunuuziyaanii jeequmsa siyaasaa keessa kan jirtu ta'uu pirezidaantiin Kaayis Saayid fooyya'insaaf tarkaanfii fudhachaa jiru. Daawwattoota FIB irraa oduunsaa kanaaf qindeeffannee kana gaammaa turanidha. Oduu wajjin Sabboonta Ahmadiin ture. Sagantaaleen FIB hafan sin bashannansiisuu itti fufu gama kootiin Horabula.